Laala na argite kaameraadhaan mucayyoon suuraa ilmaa ijoollee ishee argitee boohaa jirti. Maal taatee jettee warruma amma na dhiibu kanatti mucayyoon obboleettiin isaa tun ana bilooktee madaamii koo qofa wajjin haasofti. Achi jettee gaafatte madaamiin illee dhugaa rabbiin baxaami madaamiin fayyaalitti turte dhugaa dubbachuu fi afaanuma keenyatu waliin galle afaantu wal dhibee wal didee malee namni akka isii dhugaa hin jiras jedhee yaanneen. Gaafan amma argu jechuudha jireenya biyya ormaa. Na gorsitii wanni isiin na gorsitu kun ammoo arraba natti fakkaata. Na hangaluu gaafa kaan googilii irraa gadi buuftee afaan wal jijjiiruu jalqabne daa'imman kiyya akka dubbisaan nyaadhuun dhuguu halkanii guyyaa bo'aa akkaanan daa'imman kana dubbisaan jirre argite dhaltee dhala of jalaa qabdi baay'ee itti dhaga'ame. Maal an akka dubartii takkaatti akka maal sii ta'uu barbaadda jettee na gaafatte. Biiromatti na deebisee jedheen biiromatti deebuun barbaada. Biirootti dawwaltee akka isin ijoollee ishee dubbistu biiroo biyyaa gaafadhaaf jettee gaafachiiste biiroon biyyaa ammoo bilbila namni gaafa sawwaastinaa siif ta'e bilbila nurraan kaasu jedhanii deebisaniif. Yeroo kana lakka abbaan manaa kiyya qaaliif gaarii nan jaaladhu kun yaada isaa jijjiire gara Dubaay osoo si jalqabee jira. Osoo ani waa takka dhagayin osoo waa takka irraa quban qabaatin namni haadha manaatii miti dubartii ollaa takka dubartii hiriyyummaa akkanumatti hiriyyummaa waliin qabdu dhokattee biyya hammana fagaatu irraa baqattee hin deemtu. Waan fedheyyuu yoo ta'e osoo amma yeroo sannaa bilbileen burtukaan waan akkanaatu jira atis akkana ta'aa jirta dalagaa seeraan dalagaan jirtu murtee kana murteessee jira deemeera nagaatti sonaan jedhe hagadhaa madaa ta'ee keessa kiyyattee nafu ture. Na dhokatee dhufee gara Dubaayii madaamiin koo ammoo biiroo wajjin mari'attee tikeettii dhaqaaf galanaa murte. Tikeettii sanis isinitti agarsiisuu danda'a. Inni garuu poroosesiin inni oofaa ture waan biraati. Akka waan an darbamee biyya torbarraa bilookamee biyya galeetti haasaa ture yeroo sanitti. Mindaa ani kan ture ji'a tokko mindaa ji'a lamaa naa gootee ijoollee kiyyaaf shaanxaa naa bittee anaafis uffata naa bittee tikeettii darsooman siina maal akkasii ta'uu barbaaddaan naan jettee na gaafannaan daa'imman kiyya fudhadhee harmee koo bira geessuun barbaadaan jedhe. Harmee kiyyatti kennadhee nan dhufa jedhee ni deebitaa iyyee tikeettii dhaqaaf galanaa murte. Mindaa takka ji'a takka hojjedhee mindaa ji'a lama kuma 82 naa kennite. Birri Itoophiyaa dhufe. Gaafan dhufu namni tokko nama tokkochatti sin himnee dhufaa jiraas namni tokko hin beeku. Ipoortii mattiin bu'ee gaafa nan ipoortii Suudii irraa gara Itoophiyaatti bu'u inni gara Dubaay kana dhufee jira. Ani abjuu kiyya keessa daa'imman kiyyaaf abbaan manaa kiyya kaleessaa sana arguudha kan na keessa jiru. Nan dhufee gaafan isaa bilbiloo obboleessa isaatti narraa kaasee lafti natti dukkanaa'e kenna mucaan Awurooppaa jira. Daa'imman kee fudhattee yoo kararra teessee kadhachuu barbaadde kootu diqaalaa keessii kenninaa naan jedhan. Bilbila isaan kanarraa kaasu nama biraatii. Ana jireenyi koo giraa nagalee ipoortii keessaa karaa ittiin bahee gara alaatti bahu wallaale. Dhugaa dubbachuuf lafti namaaf dukkanaa, lafti namaaf ifaa yeroo sanitti anaaf dukkana ture. Barsiisa fuuldura keessan dhaabbadhee nama 506 jalatti haasa'u miti. Waan nama ta'ee ilmootiyyaaf haadha gaarii ta'uyyuu of hin seene ture. Duubumaan kufee ipoortii keessaa onna fuudhanii bishaan najjisanii obboleettii kiyyatti naa bilbilanii obboleettiin kiyya dhuftee na fuutee ipoortii keessa seenanii fuudhanii gara magaalaa Zuwaayitti naan galanii mana yaalaa ture. Bilkoosii waa hunda fudhadhee akkana jettee daa'imman san dhattee fuutee naan jedhan maatiin koo si waa akkana naan jedhan. Anammoo nan dhale. Dhalaa beekaa barsiisaa dhalaa ammoo dhala biyya biraatti dhalte. Haati kiyyaaf abbaan kiyya gaafan jara kana ciniinsifadhu na biran turre. Ciniinsuu irratti osoo gadaamessi kiyya hin fayyine gadaamessi irratti gadaan ulfaa'ee ciniinsuu lammata irra waan ta'e anaaf rabbi toli beeka. Ani daa'imman kiyya abadan addunyaan kun jijjiiramee daa'imman kiyya abadan jibbuus hin danda'u dhiisuus ganuus gatuus hin danda'u ture. Natti jabaatee gorsa maatii kiyyaa dhageeffachuuf ijoollee koo irraa na fageessaa jira. Gorsa ofii kiyyaan deemee fudhachuuf eessattiin qabadhee galaan. Mana kiraa gadhiisee jira meeshaa kiyya guuratanii jiranii daa'imman koo isaan warra isaa bira jirti eessattiin garatti galuun qabu.
Gaafan harmee koo kophatti mariisisu obboleessa kiyyatu dhorga. Obboleettii kiyyatu dhorga. Obboleeyyan kiyya xalaa tanaan ta'an. Furmaatan dhabee isatti dawwalee isaan mareechuuf bilbila Itoophiyaatti dhiisee deemeen. Akka tasaa ta'e immoo bilbila isaayyuun anatu qabatee Suudiin deeme ture. Inni bilbila kiyya harkaa qaba ture. Bilbila kiyya kan qabu sana immoo maatii isaa biratti dhiisee deeme ture. Inni ammoo gara Dubaay kan. Waan ta'uun dhabee malleen harkatti badee lafti natti dukkanaa'ee turtii ji'a lamaan booda qe'ee warra sanii dhaquu dirqame. Barsiisaa garaan haadha dhalee kun haadha jechuun waan guddoo wayiiti dhugaa dubbachuuf. Dunuuffadheen itti qajeele. Osoo sodaadhu. Gaafa warra kanaan wallole isa argachuu hin danda'u. Gaafa hafe maal akka ta'e ilmoo kiyyarra haafu jiruun akkana natti taate dunuuffadheen dhaqe. Gaafa naqee barri akkoon ka'u obboleettii shamaraa qaba maadhaa inni kan isaa jechuudha. Barri na jalaa banti subaan astaghfirullah min shaytaani rajiim jettee cuftee ofirra deebite. Na ta'uu beektee jechuudha. Na ta'uu hibattee ofirra deebite gara mana. Barsiisaa koo sagalee mucaa kiyyaa achiinan dhaga. Sagalee koo dhaga'ee maaloo na jalaa banii jedhee mucayyootti kanan dubbadhu dhaga'ee immaayyee naan jedha inni achi. Seenuun dhoorgame. Anaaf guyyaan sun guyyaa addaa ture. Maatii kiyyaan mari'adheen dhandhee osoo nas ajjeesanii osoo nas dhaananii osoo nas horananii ofitti amaneen dhaqee garuu haa ulfaatan isaanis. Akoonkeen dadhabee taa'ee abbaa isaatti bilbile. Abbaan isaa lubbuun hin jiraa nama borus dubbachuu danda'u. Yaa'u addunyaa kanarra jiraanna malee amma jiraannus hin beeynu. Abbaa isaatti gaafan bilbilu ani ergaan haadha isaa hiikee hoggaa hammana nuu waliin gallu akka goote godhinaan jedhe abbaan isa uumate. Eessuma isaatti hin bilbile. Ani mucayyoo takka achi kaawwadheen ture. Mucayyoo an achi kaawwadhe saniifuu akkana irratti wallollee waliin dubbisnu torbee kana jaartiin akkana akka goote godhi jedhanii silkiin irratti cufatan. Ana maaltu narraa eeggamaa intala arseetii dirqama nama baasee namatti madhee qe'ee kana dhaquudha. Ijoollee kana akkanaa fudhachuudha malee barri kana baraggadee seenaa akkana ta'aa militerummaa kiyyatti agarsiifadha. Neever keessa kiyyan jiru. Na didanii silkiin irraa kaasuu didan achi booda maatiin. Waan godhuun dhabee waajjira poolisii dhaquuf gantuudha. Hojii addaan kutee isa filadheen biyya ormaa deemu. Sammuu isaanii keessa ka jiru ammoo isiin hojii dhiistee jirti eenyutti nu himattiidha kan keessa isaanii jiru. Waan godhuun dhabee gara haadhaatii hidhamunan hidhama jedhee waajjira poolisii samanee handi deeme. Gaafa waajjira poolisii deeme ani akka militariititti adabamus ijoollee koo karaa seeraatiin ijaan ni arga. Lammaffaa nutis malsii walitti hin deebisnu poolisii hin lollu. Qaamni mootummaa kun ammoo nuuf ragaa ta'a. Walitti deebuu keenya kaboruutiifis sababa ta'uu danda'a. Jedheen waajjira poolisii deeme. Akka tasaa ta'ee hoogganaa kiyya kan gujitti na hoogganu jijjiirraan achirra galee achi jiru jira. Na laalee maal isaa jenna gaamiti naan jedhe. Itti dubbachuu dadhabee nan booye. Akkana akkasii miseensa barbaade fudhadhu paatrooliidhaan bu'aata akkan dubbatini. Innis miseensa keenya atis miseensa keenya akka ijoollee kanatti argatte nu hin beeyna. Waa'een maatii isaanii nu ilaallatu. Daa'imman keeti miseensa barbaade fudhadhu paatroolii qabadhu dhaqee fudhadhuuti paatrooliidhaan biyya keetti si yaa galchanii naan jedhe. Kabajamaa jedhee ijoollee miseensa nama jahaanaa kennanii dubartoonnis nu bira jiranii nan dhaqee qe'ee isaanii. Garuu isaan akkam godhanii isatti himanii akka nama isaan reebee poolisiidhaan isaan qaxaqqatee ijoollee san irraa fudhadheetti itti himame. Isatti jechuudha. Fakkaata yeroo ilaaltu. Inni difnatii akkamiitiin ilmaan haadha kiyyatti kennadhee biraa deemee poolisiidhaan fudhattiidha kan keessa isaa jiru. Akka itti himametti qabate innis dhugaa qaba. Angaruu seeraaf heeraan gaafa deemne nus malsii walitti hin deebisnu deebiin walitti deebisnus hin jiru. Isaanis na rabsus na qeequs na dhaanus hin danda'ani. Anis isaan dhaanus isaan qeequs hin danda'u. Qaamni seeraa nuuf daanyaa haa ta'uudhaan kanan itti yaadee fudhadhe.
isaan ammoo zoorsisanii dubbii nu dhaantee ijoollee nurraa fudhatte jedhanitti himan. Balaan balaa ta'e an ijoollee koo akkaaf akka malee illee naa kennanii nan galee gara biyyaatti gaafa nan galu maatiin kenna biraazariin balbala dhaabbatee balbalarraa nu deeminaan jedhe. Kaleessa dhiiraan si beeyna dubartii taatee dhuftee dubartii taatee arginee dubara taatee arginee dubartii taatee dhuftee har'a immoo diqaalaa shakkamattee qe'ee keenya dhuftee naan jedhe. Miseensummaan kaleessa ati poolisii taatee uummanni kaleessa si kabaju uummanni ati kalee poolisii taatee gandi ati kaleessa keessaa filatamtee baatee har'a yoo daa'imman kana baattee maazirii keetitti hin galte maal siin jedhan naan jedhe barreerra dhaabbate. Qaraa gaafii sammuu saayikoon kiyya naa dhiyeessu irraan dabalachuu isa inni jecha akkanaa naan jedhe barsiisaa mataan kun afoo ka'ee duubatti na deebi. Daa'imman kiyya yoo laalu qorri hidhii isaanii babbaqassee miila isaanii babbaqassee ilmoo haadhaaf abbaa hin qabne fakkaatan dhugaa rabbi. Nyaata garaa bichaa wayii ta'anii miilli isaanii kun akkas baqa yoonii baqa garaan hin dandeenye yeroo sanitti dhugaa dubbachuuf baay'ee natti dhagame ture. Birrii madaamiin kiyya naa kennite ammoo hin qaban akkaantii kiyya maatii kiyyatti siin kennine. Maal godhuun qaba siin firoome ofin wallaahi mastaawotii keessatti of laale. Har'a yoo jabduu ta'e ilmoo kiyyaaf argame boru seenaa kana dubbachuu danda'a. Inshaallah mucaan keessan Ameerikaa deeme Ameerikaa miti Awurooppaa barbaade yoo deeme እኔም ቫይረስ የለብኝም እሱ የደረሰበት ቦታ እኔም ደርሳለሁ ጋፉማ ከነ ቆፈዲ ጀደኒ ብራዴም ዮ ዱጋ ወልጃለን ዮ ኢልሞን ቴኛ ጉዴደ ኬኛ ኬሳ ባቲ በከ ኢኒ ገያንስ ኒጋ ጋፈሰና የጋይዴን ነኮልፈኒ ቢየቶር በራ ቢሎ ከምቴ ታቴ ዱፍቴ ሲዋን ቢዮር ማን ቤቱ ሀቢብቲ ቢየቶር በራ ቢሎ ከምቴ ዱፍቴ ኢምፖርቲ ኬሳ ዩዳወቹ እንደንዴቱ አማቦዳ ጫራን ከንኬ መዳበራ አፈቴ ስፋልት ረቴቴ ከደቹ ደናንጀረን Ambiloo kamee dhufuudha kanan isaan keessa jiru. Angaruu ji'a tokko booda akka suuditti deebuudha tikkeettiin dhaqaa gala naa murame. Anammoo deebii sanis hin fedhu. Madaamii inni biran itti na ergisanittis deebi'uun fedhu kaayyoon kiyya bakkuma inni ga'e kana gahuudha. Cabus, badus, du'us, ka'us afaan hin beeyne baree Dubaay deemuudha. Dhugaa rabbii dhokadheen salaati ila barsiisaa koo waan nan ta'e maatiin koo ofirraa na ari'ee zuwaayitti galee mana kiraa ijoollee ta'an makiinaa yoo yaabbadhu jarri daa'imman lachuu qixxee. Naan jedhan bakka ila kaleessa nama hoogganaa turtee deebitee gaafa raddaatii makiinaatiin arrafamtu barsiisaa. Eenyutu si dhalche? Diqaalaa dhaltee shakkamattee deemti. Wombarii nama lamaa kan faluu qabda fanaan jedhan. Akka itti bakkaa bakka irra socho'uun dhabe. Jiruun kiyya boo'icha ta'ee karaa deemuu nan boo'aa, miilaan deemuu nan boo'aa, makiinaa yaabbadhu nan boo'aa, mucayyommaan tun maal taate hin himadhu. Ana kan na boo'ichisee abadan anaafis duuti adda baastis natti hin fakkaatu. Jiraanni adda ba'uu miti. Ijoolleen kiyyas gaafa nama magaala akka isaa fakkaatu arganii abbaa jedhaniin nama dhiiraa argan paatroolii argan imayyaa abbaa naan jedhan osoo karaa deemanu an akka waan inni du'eetti yoo jarri abbaa waamtu anammoo nan boo sirraa du'e maal taate wanni naan hin jedhamin hin jiru. Kana hunda dabarsee kiraa baatuu keessatti mana qarshii kumaan argadhe zahitii leetira tokkoo bitadhe qaracitii tokko ruuzii bitee sooqidda bitadhe minxaafii bitadhe istoofii bitadhe mana kanatti gale. Gaafa kana birrii madaamiin naa kennites gimmaashatti deebi'e. Maatiin kiyya maqaan maatiin kiyya naa kennu kan biraa. Maqaan hiriyootni kiyya naa kennu kan biraa. Maqaan warri isaa naa kennu kan biraa ture. Hin ciniinnadhee wallaahi hoo billaahi barsiisaa rabbii biyya ormaa na kaayee beeka. Guyyaa sadii garaa kiyya hidhadhee oolii bulee daa'imman kiyya gammachiisaa imimmaan gaafa san boo'aa of waraabe hundi jira silkii kiyya keessaa kan hunda dabarsee nan dirqame dhufu gara Dubaay. Salaata akka nama sammuun sirrii hin jirree hayyaara isaatii walirraan kutu. Garuu waa'ee salaataan beeku. An amantii musliimaa qabadhe malee hin qaraanes. Rabbiin garuu fira namaati miti. Osoo rabbiin fira namaa ta'e namni waliin dhiisu ture.
Wallaahi rabbiin kan qara'eef kan qaraane illee qixuma laaluu gaafa saniin arge. Yaa rabbii kiyya waan jedhee si kadhadhu hin beeku. Afaan Arabaa ittiin si kadhadhu hin beeku. Yaa rabbi ansiif salaataa jira. Abbaa ijoollee tiyyaatiin wanna agarsiisi na ajjeesin jedheen. Rakkoma isaa qofan gaafadha waan biraa miti anaafis wanna agarsiisi. Ana ergasii booda yoo feete hojii nama baastu kanas naan baasini. Isuma qofaan agarsiisii kadhadhaan. Salaatu kana hunda keessatti isa arguudha. Kaayyoon kun namni yaa rabbi ijoollee kiyyaa umurii naa dheeressi yaa rabbi na jiraachisii kadhata. Ana abbaa daa'imman kiyyaa na agarsiisiin kadhadha ture. Nan kadhadhee osoo amma booda waan fedheeyyuu ta'e ana rabbiin kiyya galma kiyya wanta qalbiin tiyya na feete naa guutee jira. Ani isaaf ta'e osoo hin ta'in osoo ani isaaf hin taane naaf ta'e rabbiin kiyya. Finfinnee deeme ijoollee koo qabadhee bariisaa lafti bari'ee tikkeettiin madaamiin naa murte sunis naa bilbilaa na gaafatti akkam taate ijoollee fudhachuu koo itti himee ni deebitamoo maal yaadde jettee na gaafatti. Sarratanyaa Tigiree takka qabdi. Afaan Amaariffaa mucayyoonis sirriitti hin dandeettu nuu torgomti garuu. Madaamii koo dhiifama wanni ati naaf goote baay'ee guddaadha garuu iddoo inni dhaqe san deemuu barbaade. Maaloo siyoosii kiyyaaf paaspoortii kiyya Suudii irraa gannaa dhiisi jedheen gaafadhe. Dirqama madaamii san gaafachuu qaba paaspoortiif siyoosiin kiyya biiroo san irraa gadhiifamuuf. Carraa Suudimatti deebuu malee carraa biyya biraa deemuu qabu siyoosii fi paaspoortiin kiyya achitti qabameera waan ta'eef. Ani rabbi irraa argadha waa tokko rakkoon qabu naan jetti. Waan jiruun si bira jira hamma lubbuun tiyya jirtutti. Waan jiruun na gaafadhu. Dhalee dhalan of jalaa qabu. Waan ilmoon tiyya boortaatu hin beeku. Garuu wanni shirri sirratti xaxamee fi gochi ani sitti maa tureef gochi isiin dubbataa turte garagara garuu rabbi bakka ati yaadde fedhati yaadde rabbi si haa guutu jettee gannaa dhiisiste paaspoortii koo. Intala biyya torbarraa bilookamte jedhanii isaan shirru guddunatti jedhanii bilookiin koo takkas jirus hin jiru Dubaay deemuu porososii jalqabe. Gaafan porososii jalqabu barsiisa Ingiliffan beeku, Arabiffan beeku maal jedheen isintti hima. Dubaay dhufuuf ammoo dirqama afaan Ingiliffa yookaan Arabiffa beekuu qabda. Ana ammoo akka rabbii deemaara malee tasuma akka ilma namaa deemaa hin jiru. Ijoollee koo qabadhee nafa isaanii dhiqee mana karayyadhe kana qollofadhee deemsa koo halkan sa'aatii 10tti mannaaraa dhaqee jalqabe. Ijoollee kana wajjin na arrabsanii raddaatiin karaa irratti na buusee raddaatii saniin tasaafariin biraa wallolee akkamitti ati uumachuun deemtu akkamitti haadha daa'ima akkana goota. Ijoollee kanatti yoon kafallee jedhee eessatti na buusee barsiisaa karaa faxaa'ii mangadii jira. Zuwaayii fi Finfinnee karaa ollaan hin jirre tokko jira. Highway jira. Highway sanirratti osoo tasaafariin kadhatu gadi na darbee na biraa deeme birrii meeqa na hanqatee barsiisa qarshiin Itoophiyaa qarshiin 50 na hanqatte. Sanuu kiyya kaffaladhee ka daa'imman kiyyaa kan nama lamaa sanii qarshii 350 ture 300tti kenne. Maaloo gurbaa osoo jedhanii jaarsonni kadhatanu na buusanii na bira dirban. Fiilmiidha moo kun riyaalitii lafarra jiru jiran? Inni eegama. Barsiisaa koo karaa irratti bu'ee hin booye. Yeroo sanitti namni na dhageeffatu hin jiru. Namni garaa koo itti himadhu hin jiru. Anaaf gorsaan koos dhoksaan koos imimmaan ture. Kan maatiin kiyya hin beekne kan rabbiin natti beeku jechuudha. Nan booye akka tasaa makiinaan biraa dhufee na fuudhee barsiisaa koo gaafa makiinaan biraa na fuudhee seensa karaa Finfinnee irra geenyu makiinaan dhaabatee bobaa makiinaan nagatee na biraa deeme sun. Gommaa isaattu maal ta'e jedhanii namni bishaan itti fiigu. Ni beekan raddaatonni tarii yoo jiraatan azala jiraachuu danda'an dhugaa rabbii namoonni yeroo sanis shufeeriif raddaatiin bu'ee na barbaadaa turanii amma makiinaadhaan bira darbee dhiifama torbetti dhiifama na gaafate shufeeriin sun dhufee maatii kiyya gaafate torbee sanitti dhufee dhiifama na gaafatanii nan godheef maaliif nama karaa dheeraa deemu waan ta'eef Finfinnee dhaqee
waajjiruma ta'e namoota yeroo sanitti namni annaa dawwalee na bira dhaabbachaa ture jira. Kama gosa keenya ta'ee dallaala ta'ee Finfinnee ta'ee bilbilaan isa bira isa biiroo kan na fidu biiroo sun biiroo akkamii akka ta'e. Lookeshiina jechuun wanta san biiroochi akkasii deemi kanaan jedhu ture. Asumaan galateeffachuu barbaada. Umurii dheeraa naafaa jiraatu nama kana bira deemuu fi achitti bu'ee dhaqee biiroo san dhaqee gaafa nan seenu ijoollee lama harkaa qabu. Mucayyoon hooggantuun biiroo eessa deemuuf deemtanaan jettee na gaafatti. Akkana Dubaay deemuu deema. Maal taate? Akkana waan akkanaatti irratti mudate kana seenaa jiru hunda kaaseettiin. Abshirran jetti. Afaan Arabiffaan dandeessaa hin danda'u. Ingiliffaan dandeessaa hin danda'u. Garuu nan mokko. Maqaa kan kee dubbachuu beektaa hin beeka. Wanta mana keessatti hojjetamu kana Ingiliffaan dubbachuu ni dandeessaa na yaala garuu intervii na godhin jedhee. Barsiisaa koo Ingiliffi kiyya nan finnees. Kan na fide garuu Rabbiidha. Interviin ta'ee turtii torbee lamaa booda gaafa galus chaalenjoonni karaa irratti na mudatan. Hamma mannaaraa keessa ijoollee lamaan qabadhee buluullee bulee lafti natti bari'ee makiinaa ganamaatiin deemee ijoollee kiyyaa jechuun dhugaa Rabbii Mannaaraa bulteetta? Mannaaraa Finfinnee Qaallittii keessa osoo kan maatiin kiyya natti hin beekin kan Rabbiin bichaan natti beeku daa'imman koo qabadhee Mannaaraa Finfinnee keessa buleera. Kan Rabbi beeku jechuu kan nama hunda dhoffadhee bakka kana gahe. Ijoollee kiyya bijaamaa koo itti uffisee of jalatti qabee baasee mucaan guddaa waan na wajjin ta'ee Rabbuun kiyyaa beeku. Immaayyee maal taate garuu hin boo'in naan jedha imimmaan kun irraa taraga. Immaayyee hin boo'in. Immaayyee ati maa bootta? Abbaan keenya hin jiranii abbaan eessa nu gate qoy maa bootta? Gaafiin ilmi kiyya naa dhiyeessu ajaa'iba. Gaafii isaatii miti gaafii sammuu kiyyaa deebisuu hin danda'u yeroo sanii. Innaa baay'ee giraa nagalee waan godhuun dhabee barsiisaa koo akka ta'e bariisaa makiinaa argadhee nan galee gara Zuwaayitti. Ammas maatiin koo quba nan qaban. Namni tokko mucayyoon keenya eessa jirti? Maal taate? Nama an biyya kana dhufee birrii bilbilee na gaafatee nama gaafa san osoo buna dhugu kararratti itti dhufee osoo ebaluu laali maayyee osoo ilmi kiyya naan jedhu dudda natti kenneen beeka. Waliin dhaladhee. Garuu an biyya kana dhufee maallaqa na gaafateera namni sun. Dudda natti kennee baaziyaanis atakaroo takkaa dudduman itti kennee darbe. Kana keessa darbee gaafan viizaan naa dhufu akkamitti akka daa'imman kana dhiisee gara Dubaayii dhufu ajaa'iba natti ta'e. Maal godheen dhufa? Akkam godheen dhufa? Daa'imman kana akkam godha? Maaziriin koo nan dubbistu, obboleeyyan kiyya nan dubbisan. Akka tasaa ta'e obboleettii takkasu jira Zuwaayii keessa gaafan daa'ima isii bira kaawwadhee gara waa bituuf gara magaalaa gadi deemu nurratti dhiistee makkalaakaatti deebitti nurratti dhiistee baddi gadi hin baasinaa naan jedhan. Daa'imman kiyya namni tokko abadan naan qabu ture. Maaliif nurra gattee deemtiidha yaa saayikoo isaanii keessa kan jiru. Waan godhu dhabee birriin harkaa dhumattee waan hunda fixadhee dhugaa Rabbiin umurii isiif haa dheeressu. Na gargaartee madaamiin tiyya sun. Rabbiin kuni gaafa namni tokko si kuffisu nama isii fida. Wanni isiin naaf hin taane hin jiru. Isii miti sarraatanyaan ishee waan naaf hin taane hin qabdu. Mucayyoon Tigiree sun jechuudha. Gargaarsa Rabbiitiif gargaarsa isaaniitiin waan san viizaan sunis naa dhufee meedikaalas xumuradhee harmee koo dawwalee waame. Kottumee du'aa naa godhin jedheen. Maal taate daamatti tiyya makkalaakaa deemuu itti deebuu barbaaddeenaan lakki deebuu hin barbaanne. Garuu aaki jedhiitii an cufa kee kana laagaa kiyyatti naa tufiin jedheen. An cufa kee qofaan barbaada kanumaafan si waaman jedheen. Dhugaa Rabbii maaziriin koo aaki jettee akkitaa isiisan laagaa kootti naa tufte. Nan liqimse. Anaaf garuu madaanitii bara naaf ta'e. Yoo tarii isiillee as qayyamee jiraadhe, yoo jechaanis isitti darbee jiraadhe, umurii dargaggummaa kana keessatti waan haadhaan jette hin beektu ture. Anaaf dhiifomsi akkitaan isiin naa tufte sun anaaf dildila ce'umsaa naaf ta'e. Nan tufsisiifadhe waan naa gootuun jedhen
idaattii koo yoo dhugaan na deessee jiraatti. Maazariin koo giddillashii tokko dubbattiin bakka tish akka inni bakka inni si geessan bakka inni itti si gate sanii kaate atis akka isaa ta'uu dandeessa. Simpiliidha kun simboolchisu akkana dubbatan maazariin. Vaayirasii qabdaa hin qabdu. Dhukkuba akkasii qabdaa hin qabdu. Dhukkubni biyyaa si baasuu si dhorgu jira hin jiru. እሱ የደረሰበት ቦታ ትደርሻለሽ خلاص አከነ ወንዲ ሲ ማዘሪነት ታሳን በጣም በቃ ጀግና የሆነች እናት አለኝ አከ ኢራ ሀዳ አከ ኢራ ተኮ በቃ ከወኒ አዱኛ ከነት ኡልፋቴው እንዲ ሲ ብረት ተሰልጳት ይላለም ወይ ትንቀባ ነቲ አሾፍቲ ሲ እሺ እንጀደን ኢንጋን ጀደን ነንጋ ጀደን ያደንስ ነን ከሮርሴ ዋና ጎቱን ጀደን ነመ ተኮትኒ ሙማዬ አኒስ ደሙ ሲምበርባኔ ፓስፖርቲን ኪያ ፊፊኔ ረቀበሜ ጅራ ፓስፖርቲ ከነ ድርቀመ ፍዳችሁን ቀባ ሱቢ ባህኒ ደቀኒ ህሪረኒ ፍዳተኒ ቢሮ ሰኒ ፓስፖርቲ ፍዳችሁ ዳይመን ከራንዴ ሙና ምጀቱ አድ ተከቲ ብርና ቡሊን ጀደን በደ ቡዳን እንጅሮ እንደከሲ ካተኮ ዳለ ተኮ አደተው እንደንደው ማሊ አከስናን ዝረማዝል ዱጉማ ናንጀራ የሮ ሰኒት ገሩ ዱጓ አደ ካን ተኮ ዳለ ተኮ አደተው ፊንደንደው በደል ኦማተክ ስረቲ ገቴን ደሙ ጀዴ ሚሌሲ ጀለ ሚሌ ጀለቲ ኩፌ ሚሌ ሼ ዱንጎዴ ሶሶባዴ ማን ጀዴ ባየ ዱባርቶታ ኬሳ ባየ ነጃለቲ ቱሬ ዱበር ኬሳ ማናሲ ኢጆሌን ቲየና አጀፍቲ ደፊ የዋገል እንተለቲ የነን ሰልብሲኒ ናንት አቲ መሶ ቀብዳ አባም መና ኬሲ መሶ ጎስቲ ኬሲ መሶ ሪዮኒ ኬሲ መሶ ኦቦሊየን ኬሲ መሶ አተንተማ ደቂ ዋንሰን ቆፋራ ወዱ እንተለቲ ሀደራ ናንጀቲ takka akka lama kufuu yakka sadaffaan gogummaadha kana beekinaan idaattiin jedhan abadan anumatu ilma dhiiraa jalatti kufee naafne inshallah anuma adda tuffatamteetu si waamsisa maqaa kan kiyaatumti naaf jiraadhan jedhen biraa deemee gaafa biraa deemuun paaspoortii fudhachuu deemoo osoo hin ta'in bararuuf deemaa jira haadha koo sobee bararuuf deemaa jira ittiin himneen barsiisaa koo gaafan namni shaantaa qabatee deema biyya ormaa harka qullaan dhufe yoo isiniin jedhena namantan harka qullaa shaantaa takka osoo hin qabatin waa tokko osoo hin qabatin paaspoortii koo qabadhee ippoortii deemnaan jedhanii tikkeettiif paaspoortii kee qabadhee ippoortii deeme keeniyaatti bu'ee keeniyaarraan gara dubaayii dhufe gaafan dubaayii dhufe ippoortiidha madaamin tiyyana fudhattu shaantaan qabdu jettee na gaafatte itti kolfe dhaabadhe ani ippoortii kana keessatti sosoosiin nagatte illee an dubaayii ga'uu kiyya qofaatti akka nama jeeyinatu seeneeti dirree abbaan manaa kiyya miilaan ijjete irra jedheera waan ta'eef yeroo isa obboleettiin isaa simattee ippoortii dubaayii keessaa isa fuutu obboleettii isaa irra fuula isii irraa babaa ka'anii akka nama dubartiin biraa isa simatteetti keessa kiyya na bobeessaa turan fuula obboleettii isaa ababaadhaan dhossanii simannaa qopheessanii fi dubartii biraa godhanii suuraa natti erganii akka dubartiin biraa xalabattee biyya kana fiddeetti anka keessa kiyya jiru. Waa baay'een irra dalagame wanni himuun hin barbaanne yaa gabanaa mana ofii hunda baasanii sinimanii anka keessaa himamuu qaba jedheen itti yaadeen dubbachaa jira. San hunda darbee nan dhufee madaamiin koo manatti na galchitee kabajaa baay'ee naa gootee haa ulfaattu isiinis warroonni biiroo achiis waa baay'ee itti himanii ID koo na hojjechiistee dalagaa koon jalqabe. Barsiisaa abbaan ijoollee kiyyaa inni kaleessa nagate har'a naaf dawwale. Eessa dhufee Dubaayii dhufee tiktaakii banadhee nama holbaree haasaa jalqabee kolfee taphachuu eegalee yaada kaleessaa isa hunda dagadhee qalalli godhee yaada. Dubaayii gahee ergaan dhufee madaamiin koo na fudhattee Dubaayii gahuu kiyyaa irra gaggaxee booda maazarii kootiin meeshaa ani bitee achitti itti fayyadamaa ture saniin ijoollee kiyya wajjin galadhuun siifan jiraan deemeeraan ammoo biyya keessa hin jiruun jedhe. Kana qofaa jedhee bilbila koo madaamiin irraa fuutee hojii kiyyatti fufee ergasii booda maatiin kiyyas kan afaan qabatu afaan qabatee kan maala lafatu maala lafata kan ajaa'ibsifata maazariin koo silaa dhala kiyya waan gootuun qabdu hin galatteen gara manasii. Nadhee gargaaruun jalqabee garaan morkataa afaaniin kolfuu jalqabee gaafan afaaniin kolfuu jalqabee dhufee na araarfachuuf aarsaa guddaa kanfalaa ture. Barsiisaa koo nan yaade ammas dhaabbadhe. Namni kun abbaa manaa kiyyaa mi'ee. Kaleessa akkana natti balleessaa ture mi'ee. Ammas an deemee dhiira biraa wajjin tokko jedhee jireenya eegaluu irra
isuma kana qaruunaa wayyu lakkiin qariin isiifu amma sin baddaa lakki onne dhugaa rabbii sinitti mu barsiisaa koo qalbiin kiyya kun nama lama natti ta'e anumti takka mastaawtii wajjin faana of faana haasa'u jedhqabe shintibeetii ofitti cufee sa'a tokko ol dhaabadhee akka maraataa mastaawtii laallataa haasa'u jedhqabe maal taatee mana fincaaniititti turtaa maal taate naan jedhan saraatanyoonni waliin hojjennu an garuu of faana haasaa ture yeroo tokko of faana haasa'u maraattummaa yookiin ammoo qalbiin kan kee jijjiiramoo osoo hin ta'in wanni haga of faana haasa'u si jijjiiru hin jiru. Barsiisaa koo anaaf silkiin anaaf tiiktaakiin hiriyyaa dhugaa ture. Ana namoonni amma asirratti gaafa ol baanii dubartoonni haasoftee kolfitee taphattuu isheen ta miidiyaatii maal jedhanii miti. Anaaf garuu hiriyyaan dhugaa kan na qare kan na jabeesse tiiktaakiidha. Tiiktaakiin saayikoo kee irratti hundaa'a. Gaafa ati maraachuu deemtu waan si gorsu sii fida barsiisaa. Gaafa ati boowuu deemtu waan si qaru sitti fida. Gorsi tiiktaak irratti sitti dhufu hamma namni si gorsi caalaa si jabeessa. Baay'een gorsota kaniin fayyadamaa ture jechoota garagaraatti fayyadamaa ture gaafa kana turtii ji'a lamaan booda anatu si balleessee anatu maallaqaan si jijjiiree anatu badii qabaa akkanatti si araarfadhaa akkanatti walitti deebinaa naa bilbilu jedha. Abbaa manaa kiyya sila ta'eef dhiifomsa sadaffaa godheef. Tole akkam gochuu qabna. Silaa barsiisaa koo osoo jijjiirama koo fedhe osoo naaf yaada ta'e ati hojii kee hojjedhu. Anis hojii kiyya nan hojjedha daa'imman keenya waliin guddifnaa naan hin jenne yeroo sanitti. Fedhiidhaaf na barbaada sila ta'eef kan sisteerii kiyya fuudhetu as jira. Kan sisteerii kiyya fuudhe kana mariisisee akka isa wajjin ta'anii kaansileeshinii naa fuudhanii isaaf wal argu. Torbe tokkoof mari'atanii obbolaan jedheen isatu na guddises waan ta'eef obboleettii tiyya hangafaa fuudhee baay'een kabaja ture. Obbola namni sun akkana naan jechaa jira kaleessa abbaa manaa kiyya ture abbaa ijoollee kiyya ture humaas gochuu hin danda'u maraatas yoo ta'e fayyaas abbaa daa'imman kiyyaati. Maal gochuun qabaa jedheen. Taas gabbaayinan laala naan jedhe. Torbee tokko kenneef. Hin laalee hojiin oolanii Oromootu fardi farda badaa hojiin oolee dhuufuu hammaatee jedhan. Innumti an kabajee isatti hirkadhee naa laali jedheenis isa fakkaatee natti dhufe. Bakka inni jijjiirameera nama gaarii ta'eera mucaan qaamaanis baay'ee huqqateera wanta kaleessa balleessisanii gaabbee jira araara barbaada araaraminaan jedhe. Dhugaadhaa inni humaa gochuu hin danda'u. Jaarsi silaayuu sin diigu sima araarsa malee. Hin dhufanii kaansileeshinii koo naa fuudhanii wannu qunnamsiisanii jaarsummaa keenya ji'a tokko ol ta'an. Gaafa kana qaraamaa keessa seenee aayidiin kiyya kaansal ta'ee gaafan qaraamaa keessa seenu inni torbee keessatti kaampaanii hojjeta waan ta'eef torbee keessatti guyyaa jimaataa boqonnaa qabaa. Haga jimaata san inni dhufutti amma na fira isaa taa'ee isa eega. Jimaataan osuma deemanuu ji'a tokkoof torbee lama ta'e jaarsummaan keenya. Maan naan jedhameetu barsiisaa ni araarama. Araarama keenya garuu maatiin kiyya abadan dhaga'uu qabu. Mee barsiisaa dubbii kana laalaa keessatti. Haadha manaa isaa halaalaatii daa'imman walirraa qabnaa wal dhabne malee wanni nu wal goone hin jiru. Garuu maatiin kiyya dhagahuun qabudha araara kana. Wajji jiraannaa anan mana kiraasii fuudhaa akkana taana waa'ee akkaataa jireenya anifinni wal qunnamaa fedhii isaa guutee fi waliin jiraannu na mariisisa malee waa'ee jireenya haati manaatiif abbaa warraa wal mariisistu abadan na mariisisu. Ani kaayyoon koo isatti araaramee daa'imman koo abbaa immaammaa jedhaa akka isaan nu dubbisanidha yaanti. Inni taasuma daa'imman yaadatu iyyuu dhugaa dubbachuu. Yaada isaa keessa maaltu jira poolisiidhaan dhaqxee fudhattee ofuma isiitii haa guddistuudha kaayyoon isaa. Maatii kiyya daffartee poolisiidhaan dhaqxee fudhattee isheedhumatu guddisa. Hamma ammaatti yaada isaa keessa kan jiru isa kanadha. Hamma ammaatti ilmoo kiyya kan guddisaa jiru anaadha. Amma eessa jira? Asuma jira innaa dubbitti isinii dhufaa jira. Osoma akkas ta'u gaafa kaan nan laalee akkaan maraachaa jiruun of argee akkaan qaraamaa keessa jirus of argee gaafa kaan tirfiina dubbachuu jalqabee qaraamaa keessa jirtaa yoo barbaade poolisii sitti waamee asii biyya si buusanaan jechuu jalqabe. Barsiisaa
waan godhuun dhabee qaraamaa keessa jiraachuun kiyya yeroo sanii akka waan arra ga'uuf hin seene ani mataan kiyya waan arra ga'uuf hin seene arra jiraadhee haga har'aa waan jiraadhuuf hin seene wanta inni yeroo sanaan jiraa turetti. Naan jedhee giraa nagalee karaan itti deemuu wallaalee waan godhu nan wallaalee osoma akkas ta'uu malan dhaadhe. Birrii yeroo san kanfalanii ittiin nabaasan irratti walloluu jalqaban kan sisteeritti ya fuudhen. Kan sisteeritti ya fuudhellee erga jecha kiyyan dhageenye erga araaramaan jirree erga jaartii kee nagaa seeraanii horanne birrii gaafa sanan baasee qaraamaa isinii kaansileeshinii farramee fuudhe san naa kanfalii jedhaan. Yoo ati sanaan kanfallee ani namaa mitate as keessan jiraattu isaan jedhee isatti dhaadata. Yoo ati burtukaanitti araaramtee waliin hin jiraanne an namaa miti jedhee itti dhaadata innis akka waan jireenya naaf ta'u. Jarri hillikii keessa ol galchite an jidduu tanatti nan miidhame. Namni dubbii kiyya lafaa fuudhee dubbatuun dhabame. Walitti deebuun keenya ulfaate. Gaafa kaan suuraa osoo waliin teenyu akka tasaatti yaa ilmi dhiiraa kun gaafa fedhii gaafa miira keessa galee of to'achuu hin danda'u. Teenyee osoo hojii nyaannu osoo inni na diduu suuraa kaafadhe. Suuraan nu kaanillee akkanuma akkasuma teenyee wanti akkas innis na bira taa'ee anis isa bira taa'ee suuraa ka'ee suuraa kaanii kana inni bilook na godhee jennaan waa maraafuu jedhee irratti barreessee waa hundaafuu ani galma kiyya yaada kiyya galmaan gadheera abbaa manaa kiyya arguu barbaadu sanis argeen jira. Dubaay dhaqee bakka inni jette jechuu barbaadu sanis argeen jira. Alhamdulillah walitti araaramne irra jedhee poostiin godhe. Gaafa kana barsiisaa koo obboleeyyan isaa arrabaan teekistii of koomentii arrabaan zariin haga durboota haga eessummanii homaanatti nam maqaa naa kennan dhugaa yeroo saniif. Yaa haati ilmaa haadha jechuun haadhaaf jettee haati maraattu sin taati dhamaatu sin taati kadhattu sin taati. Dubartiin gaafa haadha taate dubartummaa ofis gadhiisti kabajaa ofis gadhiisti jabummaa ofis gadhiisti. Hiyyeettiinis isiidha kadhattuunis isiidha dhamaatuunis isiidha waan ilmoon haadhaan goone hin qabdu. Haati waan ilmoo ofiitiif hin taane hin qabdu. Barsiisaa koo an ilmaan kiyyaaf osoon shaarmuxee ilmaan kiyya guddifadhee ምንም አያስብኝም. ካዮን kiyya ilmoo kootiif haadha jabduu ta'uu qofaadha. Sila inni utaalee fuudheef heerumuu qabu. Ana garuu ilmaan kiyya na biraa waan ilmaan abbaa faati qabdu argachuu qabdu san dirqama argachuu qabdi. Ani waan fedheeyyuu ta'ee haa fidu. Gaafa kana poostiin godhee na dhageettaanaan jedhe. Ani si filachuurra maatii koon filadha. Sadiinittuu si xalaaqeera. Ati har'arraa haadha manaa kootii miti anaaf obboleettii kootii. Ati har'arraa jalqabdee obboleessa kiyyaaf dubartii halaalaa ta'uu dandeetta anaaf dubartii haraamaati. Ati haadha manaa kiyyaa miti sadiinittuu si xalaaqee ani maatii kiyya si dhabuu maatii kiyya dhabuurra si dhabuun filadha. Situ kaleessa gandaanatti dhufee deeminaan jedhe. Lubbuu koon jedheen miira keessa jirtaa taas gabbaa'ii sagalee kana naa qabii dhugaadhuma sagalee kanatti yaaddee qabde taanaan rakkoon qabu anaaf si jidduu rabbitu jiraan jedheen. Barsiisaa koo torbaanitti deebi'ee waasaappiidhaan bareechee akkana baabbaree irra deddeebi'ee rippitid godhee sagalee naa qabe. Sagalee san biyyattiin ergee sheekota irratti mariisisee ji'a sadiif obsaan eegi ji'a sadi booda garuu xalaaqamtee jirta. Yoo inni ji'a sadii asitti rajaatu siin jedhee si deeffachuu ni danda'anaan jedhan. Akka nama hamma ji'a sadii ji'a mindaa koo hin qoxxoranne isa qoxxorataa ture. Yoom rajaatu naan jedha. Silkii naarofti yoo naa bilbilame nan deebisa kaardii guuttadhee isa natti fakkaata. Yoom akkas naan jedha osoo jedhu murtee wayiin dhaadhee ayidiin kiyya kaansal ta'uu kiyya sikuriitii qofatu beekaa ayidii kanaan hojii biraa seenuu qabaan jedhee murteesse. Ijoollee shamaraa wayii karaa tiiktaakii wal barree koomishinii naa kafaltee mucayyoo Arsii Asallaati koomishinii naa kafaltee ayidii qabdi jettee kumaaf dalagaa kana hojjechuun jalqabee osoo rajaatu isaa eeggadhu jiini 7 ta'ee ofirraan dhabee dalagaa kiyya dalagachuu jalqabee ijoollee kiyya guddifachuu itti fufee osoo akkasitti hojjedhu mana gaarii na dhaqqabee osoo akkasitti hojjedhu
namni ilmoo walirraa qabu kun inuma wal kisaa inuma wal tuttuqaa walitti deebuun isaallee nafu turee dhufe ammas gaafa inni turee dhufe abdiin kun miiruma nagaatiin dubbise waan agasiin irratti raawwatee akkas na godhee wallaahi miira nagaatiin dubbise namaaf garuu isheen fayyaan qabdu naan jechuudha na tuffachuu danda'an because akkamitti hagana miidhamtee akkana taatee irmijjaa osoo hin fudhatiin isa deeffatte namni naan jedhu baay'een jiraachuu danda'a garuu haadha jechuun akka maqaa sanii miti ijoollee ofiitiif waan hin taane hin qabdu ani kanamman irra deddeebi'ee dhiifomsa kana godheef jaalala isaa kaleessaa osoo hin ta'in jaalala isaa kaleessaa jibbiinsa baay'ee nan faalee balleessee jira garuu nan jaaladha amma jibbiinsa isaan qabu garuu ammoo isa wajjin algaa tokko irra jiraachuu abadan fedhiin qabu fedhiin kiyya isa kaleessa isaaf akkasitti isaaf qabu sun na harkaa badee jira garuu amma kan na keessa jiru gaafii ijoolleen koo bilbilaa na gaafatanidha barsiisaa koo gaafa nan daa'imman kiyya dubbisuuf boqonnaa fudhadhee gara kilaasii kiyyaa seenee bilbiluu maayii abbaa naan jedhan eessaa haafuu dhuree abbaa isaanii hin du'e jechuuf boru arguun isaanii hin dhabamu gaafa san haati teenya kaleessa abbaa keenya osoo inni lubbuun jiruun dhufsitee akkana naan jettee jedhanii akka seenaa kiyya hadhaawaa daa'imman koo kaasan hin barbaadu wal dhabne jechuuf wal dhabbii anaaf isa jidduu jiru akka ilmoon kiyya argitu abadan hin barbaadu ilmoo kiyyaa miti osoo naa mijate ammaatiin kiyya akka argu hin barbaadu osoo dhoffadhee ilkaanii seeqataa garaadhaan boohuu barsiisaa koo osoo waan meeqa ta'u gaafa kan maaliin ta'ee hin dhufee na dubbisee namuma nagaa ta'een dubbiseenis maaliif bakka wantoota in dhiiseetumaan dubbiseeyyuu bakka wanta na keessa jiru hadhaasa hunda dileetii godhee ati nagaa naa qabdaa atumti nagaa naa jira bakka jirtutti nagaumaan jiraadhu jedhee gaafa kana fuudheen jiru inni agammaatti dhoksaadhaan barsiisaa fira isaa dhokatee hiriyoota isaa dhokatee wal argina ture osoo akkasii wal arginu ni beeka akka jechuun akka amma wal dhabneef maqaa fedheeyyuu naa kennus akka nama tokkochatti hin dhiyaanne akka nama tokkochaa walitti hin dhiyaanne ni bareechee beeka namootaan hoggaa haganaaf adda baane jedhus nu dhoksaadhaan wal argaa turre yaada wal jijjiiraa turre uffata garagaraa moodesii shaampoo koondishineerii garagaraa naa bitaa naa fidaa ture mana madaamititti wajjin haasaa turre osoo akkas taanuu garuu daa'imman kiyyan dubbisu yeroo kanallee maaloo waanuma ati feete waan addunyaa kanarratti qalbiin teessi feete hunda siif ta'a ilmaan kee qofa dubbisiin jedheen qoysuuta dubbisaa maannaan jedhan maatiin kee maannaan jedha haga nu turee akkamitti dubbisa akkana osoo na sossobuu osoo akkana taanuu osoo akka jedhu maazariin isaa armi taate gaafa maazariin isaa armi jalaa ta'an kana barsiisaa ana wanni na keessa jiru an nama tokko akka dhiiraatti haaluu nama baafadhus gadoo namatti hin qabadhu amala kiyya keessatti an gadoon jaaladhu dubbadhee nan baafadhaa booyee nan fixadhaa ergasii booda ammoo namatti qabamuu hin jaaladhu haati isaa duutee jedhanii natti himan dhugaa imimmaan qabachuu dadhabe dhaqee dubbisuun dirqame akkamittiin dubbisaa giraa na gale wajjiin haasaa jirraa haasaa walitti hin qabnaa akkamitti dhaqee du'a haadha isaa kana gadda kana waliin qoodamaa gaafii natti ta'e nan bilbilee fi bilbila isaanirraa hin hojjetu bilbila isaa cufateera innis maatiitu irraa du'ee aga guyyaa 3-4 sirriin turre obboleettii isaa kan maddanuu baaste tunis mana tokkochatti mana kiraayii qabatan tokkotti wal gahanii eessummaan isaanii wal gahanii bakka achitti isa eebbisan fira isaa keessaa nama tokko dubbisee dhufeen dubbisuu barbaade madaamii koo eeyyamsiifadhee an garuu isa waliin hin dubbadha malee maatii isaa wajjin hin dubbadhu akkamiin godhaa jedhee mariisise qoomee siifan gaafadhaa jedhee deemee obboleettii isaa gaafate obboleettiif eessuma isaa dadhaban yeroo kana inni biyyatti nikaa hidhateera mucayyootaan nikaa hidhatee sargii godhatee jira sargiillee godhachuu baate nikaa hidhateera nikaa hidhatee isaa sana ammoo firri isaa hundumtuu poostii godheera wanni namni poostii godhu hundumtuu ammoo sheer natti godhe lama ta'a ciisaa sadi ta'a ka'a baga maatii godhattee
baga lama taatanii akka nama inni dura ilmoo hin qabneetitti isa eebbisan. Yaa wanni xiiqii qabdi waan ta'eef anis iskiriin irraa gadi buufadhee abbaa manaa kiyya kaleessaa qaaliif gaarii baga gammaddee jedheen poosti godhe. Laali barsiisaa nama hol jaalate hinaaffaadha. Miira yeroo sanatti dhagame kana baafachuu hin danda'u. Garuu gaduma liqimsee waaxima godhee poosti godhe anis tiktaa kiyya irratti. Poostiin godhee gaafan poosti godhu maatiin muluun hin argee hin maraanne jedhaniitu manuman cadhisanii. Yaa ka garaa garatu beekaa waan guyyaan sun ta'e guyyaaf anatu walitti beekaa. Inuman callisee miidiyaa kanarratti kolfaatuma poostiin sirbaa maal jedhaa wanni namni fakkeessee akka kiyyatti jiraatu hin turre ture. Gaafa kana haati isaa duutee amma akkas jedhanii dubbatanii obboleeyyan isaallee akka abadan mucayyoo amma inni fuudhe tanaan akka wal dhaban hin barbaannu akka isiin dirree kana hin geenne naan jedhan. Mucayyoon fa'a isiin dhufte taanaan anqeega isinii dhiisa jette mucayyoon amma nu diigdetuun jechuudha. Ilaamee jedheen maatii isaa dhokatee bakka ciise sanii ka'ee gadi bahee na dubbisa ture isaan bira. Maaliifi akka ani finni waliin dubbannu hin barbaadan bilbila farraa fuudhanii bilook na godhan. Osoo mooliin haasofaa bilook ta'an. Osoo mooliin haasofnu daqiiqaa 2-3 booda yoo deebisee bilookii jala jira. Deebee baasee naa bilbilaa waan gootuun jedheen ani mana algaa nan qaba. Haati kee haadha kiyya ilmaan gudeeda keenya keessaa bahanii. Mana algaa deemee qabadheen sii bilbilaa bakkaan sii bilbiletti kootu gadda harmee keetii waliin dabarsinaa jedheen. Toleshinaan jedhe. Madaamii koo gaafan gaafadhu bilbilaan isaa qunnamsiisuu qabdanaan jette. Kinoo haadha turraa du'ee abbaa manaa kiyya kakaleessaati garuu waliiknee jirra. Gaddi haadha isaa gadda kooti waan ta'eef gadda isaa san waliin deemee qoodamuun barbaada bilbilii dubbisiin jedheen bilbila madaamii kootiitiif bilbila isa wal qunnamsiisee jarri waliin bilbilanii waliin haasa'anii eeyyama guyyaa tokko naa kenniti. Mindaa kiyya nan fudhadhee barsiisaa nan dhufee algaa hiriyyaan isaa wayii barbaadee nuu qabee anas mucayyoon takka ni jirti hiriyyiitti tiyyata taate isiinis mana madaamitii dhuftee isaas hiriyyoonni isaa kanaaf isa waliin beekan dhufanii algaa sanitti buna daffisnee waan bakka jajjabina waliif wal jajjabeessinee bakka sanii wal bira dhaabbannee wal gorsinee walii obsinee wal dhoksinee yeroo sanitti dhokateen dhufe. Barsiisaa akka hattuu amaamaa mata bakka yoonee min biyya lingaraatu yoonee bakka yoonee hilma nabbare basaatu dhokatee dhufe gadi bahu anatu suuqa bahee waa bitee deebi'a ture. Bakka osoo akkasi jirru ni bullee gaafa bullu kana anaaf isaaf rabbi tolib beeka. Anammoo garaan kiyya isa bira buluu nan fedhe garuu isa wajjin raawwachuu abadan hin feene. Nama jaalachuu waan biraa fedhiin dhuunfaa immoo waan biraa. Murteesseen dhaqe waan ta'eef ofitti amanamummaa sila qabu sodaan na keessan turre ture. Barsiisaa wanni yeroo saniif narratti sisteemii yeroo san raawwatamaa ture. Wanni yeroo san ta'amaa ture. Wanni deebee ta'ame qabatamaan harkaa qabaa isinitti agarsiisuu danda'a. Adda ture. Adda jennaan adda ganama laftiin baree an deemuu qabaa iyyamsiifadhee bahee waan ta'eef ati naan jedhe. Waan hundumaayyuu natu sirreessa jedhee sitti himee jirra jennaan sababbiin ati diddee waan dhiira biraa qabduu fi yoo an sin salphisinii dhaladhee addunyaa tanarra hin jiru. Atis biyya kana keessa jiraattee inuman jijjiiramtu. Anis biyya kana keessa hin jiraadhu. Waan jiru walumaan laallanaan jedhe amma gaafa nan ka'uuf ka'u. Itti fufiin jedheen. Wanta gochuu barbaade hundaayyuu godhii argamin jedheen. Garuu waa tokko sitti himuun jedheen. Si yaada garuu sin jaaladha si argus si wajjin jireenya kaleessa jiraachuus abadan hin barbaaduun jedheen. Ammas nan yaada nan jaaladha garuu isa wajjin deebee jireenya kaleessa abadan jiraachuu hin barbaadu. Maaliifi namni masoobii nyaatarratti haqqisu namummaa hin qabu. Kaleessa yeroo gaarii ji'oota muraasas haa ta'u waggoota muraasas haa ta'u waliin dabarsinee jirra. Har'aa isaa yookaan ammoo hammeenyi isaa asirratti dubbachuun narraa hin eeyyamamu. Jireenya kiyya kan boruutiifis jireenya isaatiif kan boruutiifis hin ta'u waan ta'eef wanni hafu akkasumatti hafee barsiisaa koo gaafan deebee madaamii kiyya biratti deebi'u waan kana barreessee madaamii kiyyatti ergee jira. Wanni kun isiniif mul'ata?
አዳኔም ባውገሩ ኦኬ እሺ አይ ትረስት ናናማ አየ እሺ kuni paaspoortiin kiyya kun ammoo kooppiidha isa bira ture yaa abbaa manaa waliiti waan ta'eef homaa waliin dhufannu sorry madam jedha barreeffamni isheen tun ayidiin isii bilook ta'ee jira biyya kana keessa jiraachuu hin dandeettu shira addaatiin yookaan sobaan sifaana dalagaa si bira hojjechaa jirti akkaan ayidiin kiyya ammoo kaansal ta'e ni beeka inni akkan ayidii qaba jedhee si bira hojjechaa jirus ni beekatti himee jira waan ta'eef biyaan sinaaf hin taane ilmoo kiyyaaf haa taatu naan hin jenne abbaan manaa fi harreetu maal jedhee qorxoo yoo an du'e qorxoo ati hin marginii akkasanii bilook taatee jirti addunyaa Dubaay keessa jiraachuu hin dandeessu ID feekiidhaan si bira hojjechaa jirti sa'aa 24 keessatti hin baastu taanaan anatu qaama seeraatti himadhee qaama seeraatiin isiif sillee adabsiisa jedhee barreessee irratti erge. Madaamiin koo madaamii biyya biraati waa'ee seeraa Dubaay keessa baay'ee sodaatan ture warroonni madaamuun jechuudha. Hin dubbistee iskiriinshoot gooteetu manatti ergite. Look this one naan jette waan husbandi abbaan manaa kan kee waan barreessee jiru dubbisi naan jette. Halkan keessa barsiisa galee dalagaa dalagee amma halkan keessa sa'aatiin kun sa'aatii yeroo sanitti sa'aatii akka Dubaayitti sa'aatii 9 jechuudha akka Itoophiyaatti halkan keessa. Natti mul'istee waan mul'istu lakkoofsi ka isiitii barreeffamni ka isaatii barreeffamuma inni barreessee isitti erge kana itti ergee wanta kana simatu hojjete jedheen anumatu hojjete. Wannummaan ati jireenya na wajjin akkas hin jenna nama tokko nikaa walirraa buustee kaatee walitti deebi'uun iyyuu ulfaataa na caalaa waa'ee shari'aa beekaa inni jireenya ilmootiyyaaf hin yaadne akkamitti naaf yaaduun isa dhibee an amanee deebi'ee waa baay'eedha bakka wanni dubbachuun hin danda'amne innaa sababa kanaaf kana godhee jira. Kanaafuu naan jedhe yoo ati burganama Itoophiyaatti of hin argini an dhiiraa miti naan jedhe. Kiyyaa koo jedheen barsiisaa. Si jaaladheen si barbaacha dhufe. Lubbuu kiyyaan darbus aarsaan an siif hin kanfalle hin jiruun jedheen. Jaalalli garuu jaalala yeroo wal jaalatan waliin jiraatan qofa osoo hin ta'in jaalala gaafa jibbi dhuftes wal jaalatanidhaan jedheen. Ammas waan si jibbu seeta mitiin jedheen hin boo'aa barsiisa yeroo kanatti. Amma waan bira darbeef keessi kiyyas gogee jira isaaf imimmaanis na dhufu yeroo takka garuu seenaa san gaafan duubatti deebisee yaadu na boochisa dhugaa. Ani garuu har'as jedheen ati kana narratti hojjette an bakkee hin jira nama takkan beeku ni beektaa yoo boqonnaas fudhadhu si bira dhufa lubbuu bara akkana ta'e raasaan jiraan jedheen. Kaakaa jedhee kolfannatti kolfee natti erge. Deemi kana dhoorgatteef san bira dhaqinaan jedhe. Osoo akka hillikii isaatii barsiisa natu Dubaay keessatti ulfaa ture. Garuu abadan osoo hilli kaayeeyyu ani onneen kiyya deebee nama biraatiif na banamaa I don't know. Lafti na kanaa taaksiin tokko dhufee na fuudhee taaksiin kun alkaraamaa na geesse ijoollee mana ijaazaa ijoollee jimmaa wayii gaafatanii isaan bira na galchanii hojjedheen isinii kafala jedhee birrii takka harkaan qabu ture birrii qabu keessaa birrii 20 taaksii qofa biraa fudhadhee kaan ijoolleedhaaf na ergi jedheetti kennee biraa dhufe kaleessa jechuudha akka kaleessa birriin sunis daa'imman kiyya bira hin dhaqqabne anis galatatti nafne gaafa kaan bariisaa kaan miidiyaa irratti ol baheen arrabsuu jalqabe bakka waan maatiin jalaa du'eef miira keessa gale jedheetumaan jedhumaa dhageeffadhee viidiyoo san waraabbadheen qaba na arrabsii xumure yoo xumurte garuu gastiin cufadhaa natti miin jedhe arrabaan mucuqqi godhee fixattee fixadhe hin cufanne gastii gubbatti barsiisaa koo akkasiin ture ergasii ammoo innis anis yaa chaalenjii mataa kiyyaa hundaayyuu keessa darbee maal jedhee dhabuu jira argachuu jira boo'uu jira kolfuu jira anis miseensa baay'ee wal baree waa baay'ee baree bakka dhugaa dubbachuuf osoo dubartii biraa taate
irmijaa biraa walitti fudhachuu jira. Anan mallee osoo ta'e wanni beeku qabdan seenaa kanan isinitti himee rakkadhee rakkinarra jiraachuu osoo hin ta'in alhamdulillah rabbil alamin rakkoo keessan jiru. Rabbiin akka namaa miti bakka kanaan nagahee. Alhamdulillah wallahi alhamdulillah everything. Ani rabbii kiyyaaf ani rabbiif hin taane rabbiin naaf ta'eera. Rakkadhus rabbi rakkina san akkaan ani irraa baradhuuf na qora malee rakkina san keessan nan kuffisu. Waan kana hundaa keessa darbee maqaa kana hunda baataa isaan arrafamaa obboleeyyan isaatiin arrafamaa firaan akkasii waa hedduutu jijjiraa garuu deebee akkasitti jirraa bahee ji'a 3 mana ijaazaa osoo nyaatiin osoo hin dhugin mana sanii eessiin hin jiru nama 9-10 mana san keessa jiraannaa waa hunda guyyaa garii warra qaburraa nyaataa guyyaa dhabne ciisaa oolaa guyyaa garii deemaa bakka barsiisaa koo maalan jedhan isinitti waa hunda keessa darbee hojiin argadhe. Garuu yaa waa hundas baasanii himuun isin ulfaata. Akkanatti abbaa manaa kiyyaan adda baane walumaa galatti dubbiillee isinitti dheeressee baay'ee yeroo naa kennitanii na dhageeffachuu keessaniif dhaggeeffattoota keenyaaf isinillee galatoomaa naaf ulfaadhaa isiniin jedha. Asirratti garuu wanni isin ammas beekuu qabdanii ani abbaa manaa koo hin jibbu hin qeequs jechan taane isaafis hin kennu jecha barbaade naaf kennuu danda'a. Qaama kiyya kan beeku ana. An ammas taanaan azzalas jiraachuu maltaa si yaada garuu si arguun barbaadu sin jaalladhaan si kabaja nama jaalachuuf namatti deebi'anii nama wajjin jiraachuun tokkoo miti. An ammas hammeenya kee hin fedhu rabbiin fayyaa siif haa kennu bakka jirtu jiraadhu ati ijoollee kee irraa baqattus ati ijoollee kee abbaa ta'uu kee itti agarsiisuu dhabdus boru ijoolleen kee keetii ijoollee gosaati yaa'u nas dubbisuu baattu osoo ijoollee kan kee dubbistee ijoollee kan kee gargaaru illee yoo baatte salaamata rabbitti qaraate natti tola maaliif gaafii daa'imman kiyya naaf dhiyeessan an jalaa bahuu hin danda'u. An ammas taanaan sin dhorgine ilmaan kee dubbisii an ilmaan kan kee biran jiru maallaqaan gargaaraa jira malee isaan biran jiru kan jiru biyya ormaati. Asumaan haati manaa tantee kaleessaa jaalatamtuun kabajamtuun ta'aarsaa hedduu waliin kafallee bu'aa bayii hedduu waliin dabarsine yoomillee sin jibbitu yoomi sin jaaladha garuu sittin deebi'u. Kana barsiisaa kana. Gaafumaaf deebii gaggabaabduu. Ayyuu.